Amni kottu naa sukkume. Yaa bara wayii. Yaa bosi, ana bara kan miidhamee na. Abaati maal miidhamte? Ati bar takkuma si dhoofte ana bara. Takka. Afoo ana bara. Takka ana bara. Wayyoo, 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 atummaa ta'e maaf darba. Abboo, mucammaan tun eessaa dhufte? Nama si erge. Aboo, nan nyaadhe, nan nyaatame bara. Akka isi goote miti, anaan baqadhu jettu mana waam. Aboo, yaa aboo, duuba nan du'a qofaa keessa. Na beektan. Maali na beekti? Si gartee mitiire? Si himee kan balbalaa irraa bade. Aboo, ati jechuun nama nyaachifta dhugaa Rabbi. Nan nyaadha jeen nyaatame anu. Wayinee, wayinee. Rabbi jeetu naa sukkumee xiqqumatti. Dhaqa garuu naa sukkumee xiqquma. Isa kana. Kana. Ah, wayinee, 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 wayinee. Uff. Mucammaan tun, yaa Rabbi. Rabbi, Rabbi, oo Rabbi, waan mallee manuma jirti waliin deemne. Akkam godhamee, akkamitti ofirraa ba'a? Eh? Akkamitti ofirraa ba'a? Hin beeku. Amma tarti. Mallaqa nu keessaa guuratte fedhee nyaachuu barbaade. Maktabatti himna haa baasanii. Maktaba. Aboon nan bilbilaahu. Nan bilbila. Maktabatti himu. Maktabni maal aboo? Mootummaattuu nan bilbilani. Lakki, mootummaa miti, ammaa baatee dhiisi. Osoo meeshaa machi guuran ni yaadatu. Yaa aboo, osoo manuma keenya guurranne achi. Manumaa hudhee nuti keessa akka Tuni boodallee nu jala hafa. Hin dachaanu. Yaa aboo, qaamummaan keenya kun ganaa namummatti hin deebi'a. Ani asitti na gubaa dhugaa Rabbi. Ani maal si godhe? Jazbaa, akka intala badduu agartee jirta, maal godhu hulaa irraa banta. Erga laaltee maal godhu siimii kan balbala baneetu ol natti naqe. Yaa obboleessi kiyyaa, waan miskiina wayiiti, waan xiqqisuu miskiina sun, ani waan akkanaa sii beektu maalitti hin beeka, yaa obboleessi kiyya. Maal balleessira? Ani wayitaati. Abboo, ati afaan daa'ima dibattee, abboo abdii. Si jaaladha. Maallaqa ganaan fuudhee. Abboo koo. Duuba nan du'a duuba qobaati. Fiddii naan jette, yoo isa fidduu dhabde sin ajjeesa. Hai. Suma taate sitti waamamaa jirtu. Lubbuudhaa boon kijibdanatti Abboo, waamta. deem yaa ati. Nama akkasii argeen beeku jazbaa. Mee lubbuu tana akka. Hai. Garuu waggaam si tumte? Abboo, bar si caalaa na tumte, si yoom unumaan si tumte. Yaa aboo, ana bar ijji kun bar otta ol seenoo micattii meetoo guu jedhu isii maasii vuf. Abboo, ati bar si bofuma si gooti, yaa aboo, bara tumaa tumaa seetan Si narra yaa si tumtee bar. Narra bulta. Bar yaa aboo, kun ifaan unuman dalagu baran. Kana bakkan gargar na baafte. Ammaa ma deemata. Uff. Rabichaanii dhaqa. Ijoolleen bilbilan kaaftu dhiiroo. Ijoollee irra maaltu qabate? Hin dhumte moo? Hin dhumte moo sila mootummaa jedhantu guure? Ammaatte. Uummanni akkam ta'e? Kunillee qulfii. Oolu. Ijoolleen garaan. Mee garaan illee ilaala. Guutuu qullooftee deemte ijoolleen. Hayyee. Mee Husseenee itti bilbila. Abo. Eessaa dhufte sama jettee namni an takka hin beekne. Salaam alaikum. Waalaikum. Akkam abo? Nagaa. Naaf haaraa bar sin beeku. Eessaa dhufte sa? Wal barra. Eessaa dhufte ree? Ijoolleelleen duratti mana kana jirti, qaasatti bilbilaa iyyuu hin kaasan. Sin beeku, wal baruun rakkoo hin qabu, ee dhugaadha. Ijoolleen meeti? Ee, ijoolleen asii meeti, ijoollee nama lama asitti dhiisee deeme. Isaanii wal beektaa duraanitti? Sirriitti wal beekna. Sis si baruu barbaada. Anallee na barta, rakkoo hin qabu, wal baranna. Eh? Garuu ijoolleetu kutee bar, ijoollee guyyaa 2 barbaade. Okay. Hayyee mee. Wal barraa taa'e. Ta'an taatti ijoollee bilbilee gaafadhaame. Eessa qaama kamtu isi fide illee hin beeku. Eh? Ijoollee itti bilbilee gaafadha. Bilbila itti bilbilaa ijoollee. Maali kun baalageen kun? The Bluetooth device is ready to pair. Aboo achi sana siqimee irraa. Aboo maali inni sa'a kanaan bilbilu yaa? Aboo mucaan sun bilbila yaakee. Aboo mucaa isa mana wajjin galu sana jazbaa kana yaakee. Irraa kaas. Isa rabbi baase. Aloo aloo. Aloo. Hala. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkami? Nagaa wallaa gaariidha. Eessa jirtan sa? Qaama isin barbaadu jira miti. Ati eessa jirta? Ani dhufeen mana jira bara isin barbaadutti jira. Akkami mootummaa isin qabe moo maaliif baddan? Laa jechuun bare maaltu mana jira? Amma asitti mucayyoo argee jira. Mucayyoon kopheen teetti. Eessaa fidde mucayyoo? Micatti miskiina kanarraa agarre beekta? Akka miskiina illee natti hin fakkaattu garuu mee akka kararraa agartanillee itti dubbadha. Dhugaa rabbi baay'ee miskiina xabsiisi waa takka hin beektu akkanumatti kun karamarraa fuunee Yaaboo ishii rakkattee agartee rakkattuudha kararraa Kararraa fuunee galleen. Galleen gartee yaaboo mi xabsiise kokkofalchiise gartee wajjin taphatte. Nullee hin dhufna okay? Kararraa erga fuutanii akkamitti manatti dhiiftanii biraa deemtarree waliin teettanii isin hin tapsiiftanii? Namatu nu waame hin Hin deebina gartee. hin deebina. Jajjabaadhu rabbi si biraa jiraatu dhufna okay? Jajjabaadhu rabbi si haa gargaaru. Maali rabbi si biraa jiraatu? Jechuun hin daddabbaramina wajjumaa saya. Harootu. Walla harootu. Alhamdulillah. Ijaan rabbi hoo amma hin dhiiftu. Kalli walli boonni nu badaa nu oliitii mi nu miskiina kana akkana nu goote kalli harootu. Wallaahi harootu. Akkas taanaan kaa. Haata harootu. Harootu hin dhadhu. Garuu akkitti kooddanyaa keenya garaa itti jabaatu. Kalli walli harootu ani hin dhaqu. Hin dhaqu ani. Ani asumaan taa malee hin dhaqu. Abadan. Saalaafisu kaa. Kopheen baafattuuti silaa miskiina siin jechaa jirani. Kopheen baafattu ree maali? Kopheen taa'uun dhalaan adaba hin qabne mana keenya seenteen beektu. Maaltu si galche? Maaltu si galchee? Kopheen ol seenaa namni miskiina jedhaa jiranii bar bilbilee ijoollee gaafadhe. Miskiina siin jedhani? Maali gaa kophee baafadhu? Kanallee booda irra hin fidda atillee miskiinummaa tiyyan barta. Miskiinummaa ta'e? Akka itti baru miskiinummaa ta'e baasi kophee firra. Baasi. Baasi firra kophee. Waaqa. Waaw maalitti na fidde ijoollee? Garam garami dubbi. Maali miidhatti? Ati eenyu eessaa dhufte? Bilbili waami jira. Ijoo maal bilbila ree sima fide? Halo. Si sagaxee wal geette eessa jirtan? Amma dhuftan moo dhuftan mucaa kana mormarraa dabarsee darba. Ammaan tana kootu amma sa'aatii kana kootu. Siboo ati eessa? Eessaa dhufte? Atuu eessa ati eenyu dhiira moo dhala? Ani moo dhalaadha na gartaa miti. An dhalaa ta'uu kiyya nan gartu. Maali kaa? Eh? Oi. Kilmaan godhin. Dhageetta? Ati akka jiraatitti hattee beekta? Meeqarra waa nyaatte? Ani waan balleessine takka. Meeqarra waa nyaatte? Ani waa takka iyyuu Hin kijibin. Ani moo? Haasii dhufan waami jara dafii amma. Yaami waan dileddan takka takkaa hin Yaami Sagat. kaasitu hoogganaa miti. Ani sillee hooggana atis hooggana jiraatu. Maali kaati ijoolleen Jara bira maal godhu dhufte? situ kabajamoo jarootu Hattuu akka kabajamaaniif jiraatu. akka sodaachiftu. Atis hattuu akka isaaniitti isa. Ani moo? Maal haa ta'ani natu? Amma us haa dhufani. Hattuu ta'uu nuuf. Aboo inni siriyyaa kenname amma midhattiin rooyita tumte beekta. Aboo harootu wallaahi. Amma hin deemnu yaasii aboo. Ani hin deemu. Ati Amma isiin nu tumtu kalas amma isiin amala keenyallee es nu tumte miti. Maa waan hojjeefti maal gooti maa kalas amma deemnee mee ishii matanaa waan isii guutuu keessa barreessuudha. Eessaa akka dhufte ergama maal akka qabdu dalagaa isiitu maa inni. Aboo ani silaa unatti nan bifne mucama tana biran deemu aboo. La aboon dhiis kaatiin deemna amma deemnee tumaan kalas achi booda. Waan jiru maraa mari'annee isiillee amma Yaa nutu bara amma tun akka nama sadii. Maaliif beekta amma nuyi sadeen yoo walitti hiite akka anaaf si waliin nu tumte san. Amma nun tumtu amma isii nurraa waa baruu barbaadde fakkeenyaaf agartee amma warra hafefaa ta'u nun tokkoon amma tiyyaan isii waa maraafuu isii bira geennee dalagaa isii guutuu hubanna. Kanaafuu nu yaasa boon deemna mica. Hiriyyaa keenya abboo akkamitti annaan dhibnee akka wajjin dhumnee wasa. Aboo hayyaa gaatanii. Namni Oromummaa hiriirayyuu baanee karaa du'aa jirraa miti. Auzu billah aboo dhahaa ishee san tun. Wayinee. Bas ni yaasin deemna kala saboo. Aboo yaa aboo nu tumti. Abboo beeknu sadii nu tumtu bakka amma nu baratte amala asin yaasin deemna. Deemna asin deemna. Hayyaa aboo jaalanni ani silaa deemudha. Dukkana kanaan wallaahi mucaa kan hiriyaa keenya kanaaf jecha malee hiriyaa jechuun hiriyaa Kana keessa biyya mootummaa nama qabu kana keessa. Dukkana kanaan hin deemuun. Callee amma dha akkasumas amma bakka bari afoo gadi dubbatiin manuma of seenna qulfiin banaa jirti. Naa kalna okay. Ayyi ayyi. Akkam nagaa? Seeni. What? Taa'e. Kunillee sagalee akka keessanii miti. Ha? Ha? Kunillee sagalee akka keessaniiti. Sagalee maayii. Hey! Sagalee maayii. Hattuu akka keessaniiti jechuudha. Eessaa fiddan kana? Akkami? Maal naan jettanii? Maal siin jenna? Maal naan takkana? Mucattii Maal miskiina hin jettan kararra. si lama? Mucattii miskiina kararraa finnee naan jedhaati miskiina. Kuloo akka afaan nama cabsita. Ammallee siin dabalii. Cal. Inni hattuu akka keessaniiti. Tadabalaa. Isa isaan lameen hattuu Ani maal balleessa? ani keessa hin jiru. Isaan lamaan hattee dhufu. An dalagaa tiyya malee maal balleessa? As deebi asii qixa si iyyu. Tokkoffaan sii kana waame isa. Ani miskiina karaarraa na fiddani. Laa jechuun ati kun hojii kana Isa maaliif sobdanii argitan maa hattani? Jechuun atuu nama akkanaa kana barbaadda. Amma namni rakkoo qabu Nama jara lamaanii akkanaa kana barbaadda barbaadda. Jara Ati lamaan. saattuudha siin Anaa jira. miti jara lamaan. Fakkeenya ati nama akkanaa kana barbaaddaami. Taa'es. Mee amma atis wanna ati mee atis amma dhiifama wajjin beeka taa'i mee mari'annara. Waa muraa nutti himiti waan jiru mara Mee hojii rakkoo jiru mara furmaata. Honey.